bishaan osoo dhabne akkam goona? Bishaan osoo kan dhabamu ta'e yookaan itti fayyadamu osoo kan dadhabnu ta'e akkaataa kamiin fayyadamna? Yookaan akkamitti ibaadaa keenya dalagna? Inshallah waan jedhu viidiyoo kana keessatti ilaallaa nu hordofaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تيممني مالي وانجرو وانسا والقبط إن شاء الله هنقر أماتي الأراف نيالا جلقبة تيمم جتشو مالي تيمم جتشوني وانتوتا ودو أمالي وركمودا فكي وانتوتا كسلاة قرآن قرأو قرآن أركان تقو wantoota sanniin fakkaatan wantoota wuduu malee dhorkamoo ta'e wantoota qaama dhiqatan malee dhorkamoo ta'e fuula dachii yookaan sa'iida waan jedhamuun fuulaa fi harka keenya haxoofne achi booda ibaadaa eegaluuti jechuudha. Akkaataa shari'aan jedhuun alaawwihi maqsuusiin akkaataa shari'aan ajajeen adeemsa godhamutu maal jedhama? Tayammuma jedhama. Tayammumni wantoota shan kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qofti kennaman kan isaaniin dura nabiyyoonni biraa hin kennamin keessa isa tokkodha. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Imaam Bukhaarii fi Muslim odeessan keessatti maal jedhanii u'tiitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli aw nabiyyun qabli. Nabiyyiin tokkochillee ana dura waan hin kennamin waa shan kennamee jedhan. San keessaa maal jedhanii waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuura. Dachiin naaf taasifamte jedhan. Masjida, iddoo salaataa, iddoo sujuudaa, iddoo natti gahe kamittuu salaatuun naaf eeyyamame jedhan. Akkuma taas dura mana amantaa isaanii qofa keessatti salaatuun dirqama irra hin taasifamneedha. Salaanni iddoo nama gahe achuma salaatan. Akkasuma dachiin ammallee maal naaf taasifamtee qulqulleessituu naaf taasifamtee jedhan. Tayammuma ittiin godhuudhaan jechuudha. Tayammumni wudu'aa fi dhiqannaan yeroo namaaf hin mijatin bakka namaaf bu'a. Garuu namni tokko yeroo wudu'a gochuu fi dhiqannaan isaaf kan mijatu ta'e sababaan tayammuma namaaf eeyyamu yoo namarraa deemu ta'e dirqama qaama dhiqachuu qaba, wudu'a gochuu qaba jechuudha. Akkasitti ibaadaa isaa eegala. Fakkeenya inshallah itti dhufnaa dubartiin takka fakkeenya osoo haydiin itti dhufee haydiin sun yeroo irraa qulqullooftutti bishaan ittiin dhiqattu osoo dhabdee tayammuma gooti. Tayammuma gootee ibaadaa isii itti fufti. Yeroo bishaan argattetti immoo maal gooti? Qaama isii dhiqatteetiin ibaadaa isiitti deebitii jechuudha. Kanaaf iddoo bishaanii kanamaafuu maalidha? Tayammuma biyyee kanaa jechuudha. Yeroo yoom namaaf eeyyamama? Tayammuma gochuun yoom eeyyamama? Haala sadiin eeyyamamaa jedhan ulamaa'in. Tokkoffaa yoo bishaan dhaban. Namni tokko osoo bishaan dhabe jalqaba barbaaduu qaba. Barbaadeetiin osoo dhabe yookaan waan ittiin argachuu danda'u osoo kadhabu ta'e biteetiin fakkeenya argachuu dadhabe bishaan gahuu dadhabe haala kamiinuu yoo bishaan kadhabamu ta'e maal gochuu qaba? Tayammuma gochuu qaba. Tayammuma godheetiin hadasa xiqqaallee wantoota akka fincaaniitii fi sagaraa akkasuma hadasa guddaa janaabaa fi haydii dhiqateetiin maal godhaa? Tayammuma godheetiin ibaadaa isaatti deebi'aa jechuudha. Yoo bishaan argate ammoo qaama isaa dhiqateetiin ibaadaa isaa itti fufaa jechuudha. Fakkeenya namni tokko osoo ammatti bishaan kadhabu ta'ee tayammuma godha. Janaabaan illee osoo irra jiraatee tayammuma godhee salaata isaa salaata. Garuu osoo bishaan argatee yoo booda qaama isaa dhiqateetiin ibaadaa isaa itti fufaa jechuudha. Lammaffaa nama dhibeen yookaan madaan itti jirtu. Namni tokko fakkeenya qaama isaa irraa madaa qaba yookaan dhibee qaba. Bishaan yoo ka fayyadamu ta'e dhiibbaan yookaan miidhaan osoo ka irra gahuuti maal godhaa? Tayammuma godheetiin ibaadaa isaa eegalaa jechuudha. Yoo dhibeen sun isarraa kaateetiin qulqullaa'e maal gochuu qabaa? Qaama isaa dhiqatee bishaaniin ibaadaa isaa eegaluu qabaa jechuudha. Sadaffaa bishaan tokko sirriitti qorraadha. Bishaan qorraa kana ho'isuu dadhabee yookaan ho'isuu hin dandeenye waan ittiin ho'isuu dhabe akkaataa ittiin ho'isullee argatuu dadhabe maal godha namni kuni? Bishaan qorraa kana yoo ka ho'isuu hin dandeenye ta'e bishaan qorraan kun ammoo dhiibbaa yoo ka irraan gahu ta'e beeka akkanatti ulaagaan isaa bishaan qorraa kana ho'isuu dadhabe yookaan waan ittiin ho'ifatu dhabe. Bishaan qorraan kun ammoo maal isa godha? Dhibirraan isa gaha. Sababa dhibirraan isa gahuuf jecha tayammumni isaa eeyyamama. Yoo rakkoo ka isarraan hin geenye ta'e bishaanuma naqqorre jedheetiin yoo ka tayammuma godhu ta'e sirrii miti jechuudha. Bishaan sun bishaan dhibee irraan gahu ta'uu qaba qorraan sun. Sunuu nama kamii fi nama waan ittiin ho'ifatu dhabee fi yeroo kana maal nattu namaaf eeyyamamaa tayammumni namaaf eeyyamamaa jechuudha.
maaliin tayammuma goona? Tayammuma ka Qur'aana keessatti akkaataa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala itti dubbate fatayammamu sa'iidan tayyibaa jedhee dubbate. Sa'iida qulqulluudhaan tayammuma godhaa jedhee dubbata. Sa'iida jechuun maal jechuudha? Afaan keenyatti sa'iida jechuun fuula dachii kanarratti wanta ol bahee waan fuula dachii kanarra jiru kanaan maal jedhama? Sa'iida jedhama. Biyyeen yaa paarkii isaa keessaa tokko. Kanaaf namni tokko jalqaba maaliidhaan tayammuma gochuu qaba? Biyyee qulqulluudhaan tayammuma gochuu qaba. Biyyeen najisaa hin ta'u. Biyyee qulqulluu ka dhukkeen harka isaa ittiin ol qabatuun tayammuma gochuu qaba. Yoo isan argatin yoo ashawaa fi dhakaadhaan illee ni danda'ama jedhan ulamaa'iin. Akkasii sa'iidaan yookaan biyyee fi waan fuula dachii kanarra jiru waan qulqulluu waan najisa hin taaneen maal gochuu qaba? Najisa gochuu qaba. Biyyeen inni tayammuma ittiin godhu biyyee akkamii ta'uu qaba? Biyyee qulqulluu ta'uu qaba. Najisni hin ta'u. Najisni waa qulqulleessuu hin danda'u jechuudha. Akkamitti tayammuma goona? Namoonni gariin Rabbi isaanii haa laaffisuu amantiitti ka qoosantu jiru. Baay'isoo nama kafarsiisa. Islaamummaadhaa nama baasa qoosaan akkasii. Biyyee fuudhaniitiin ka ofitti dibantu jiru. Tayammuma jechuun waa akkanaa jedhanii islaamummaa maqaa balleessuudhaaf ka deeman jechuudha. Namoonni musliim ofiin jedhan. Wanti akkasii sirrii miti. Biyyeen akkaataa tayammuma itti godhan qaba. Biyyeedhaan akkaataa tayammuma itti godhantu jira. Innis maali? Jalqaba ni niyyata. Tayammuma gochuu edaa ka jedhu niyyata. Lammaffaa bismillaa jedha. Sadaffaa irratti ammoo harka isaa lamaan kana shanacha yookaan harka isaa ganaa kana ka keessaa kan akkana adda baasee harka lachuu achi booda maal godhaa? Yeroo tokkocha biyyee gadidhaa. Biyyee harka lamaaniin maal godhaa? Garanaa harka isaa quba isaa adda baaseetiin bismillaa jedheetiin gadidhaa. Achi booda maal godhaa? Harka isaa ganaa kan akkana ol deebisee irraa afuufa. Harka isaa irra qoshaashaan garagaraa waan jiraatuu danda'uuf waan fuulli isaa miidhuu danda'u qoreen garagaraa waan tuquu danda'uuf irraa yeroo takkatti maal godhaa jedheetiin afuufaa jechuudha. Shanaffaa irratti fuula keenya ittiin haxoofna. Fuula keenya harka lachuunuu qabnee akka fuula keenya takkatti wal ga'uu danda'u maal goonaa? Bismillaa jennee irraa jalqaba gad haxoofnaa jechuudha. Jahaffaa irratti maal goonaa? Harka bitaatiin harka mirgaa haxoofna. Dugda isaa kana yookaan duuba isaa kana harka bitaatiin harka mirgaa haxoofna. Ka mirgaatiin ammoo ka bitaa haxoofna. Ka xaamu yookaan maskii ka godhamu haga ciqilee kana osoo hin taane shanachuma kana jechuudha. Shanachuma kana haxoofnaa jechuudha. Haga ciqilee illee warri jedhan ni jiru. Garuu ragaan sirriin ka deeggaru kami haga shanachaa qofa ka jedhudha jechuudha. Akkaataa kanaan tayammuma godhanii malee daaraa daama qaama difadhu ka jedhu islaamummaa keessa hin jiru. Qoosaan akkasii hojjetu. Wantoota tayammuma diigan. Tayammuma maaltu diiga? Tayammuma maaltu nama ilaa balleessa? Wanti wudu'a balleessu shanan sunniin tayammuma illee ni balleessu. Wantoota shanan yaa waa'ee wantoota wudu'a balleessan ka jedhu keessatti bal'inaan sirriitti ilaallee jirra. Keessa bal'inaan ilaaluu dandeettanii isaan illee tokkoffaa qaama saalaa lamaanii wantoota namarraa ba'an sagaraa, fincaan, mazii, maniyyii kanneen. Lammaffaa aqleen namarraa deemu. Sadaffaa qaama saalaa tuquu. Afraffaa foon gaalaa nyaachuu. Shanaffaa rindaa yookaan amantii islaamummaa irraa bahuu. Jahaffaa fi inni dabalataa ammoo as keessa akka dabalamutu jira. Innis maalidhaa? Bishaan argachuu yookaan bishaan saniitti fayyadamuu danda'uudha. Namni tokko dura bishaan kadhabe yoo bishaan argate yookaan ka bishaaniitti fayyadamuu dadhabe yoo bishaaniitti fayyadamuu danda'e tayammumni isaa ni bada. Maal gochuu qaba? Dhiqateetiin wudu'a godhee yookaan qaama dhiqatee ibaadaa isaatti deebi'uu qaba jechuudha. Salaataa fi bishaan dhabuu. Gaafileen kun gaafilee baay'ee murteessoodha. Namni tokko salaata dura osoo bishaan dhabee salaataa eegaluudhaaf qophaa'aa jira. Bishaan yeroon dhufu salaatatti seenne maal gochuu qaba? Tayammumni isaa ni badaa. Bishaaniin dhiqateetiin salaatuu qaba jechuudha. Salaata dura yoo ta'e. Bishaan yeroo inni argate salaata booda yoo ta'e erga salaate booda yoo ta'e salaatni isaa sirriidha. Kama boodaatiif dhiqata malee ka dura dabree jira wanti dhiqatuuf hin jiru jechuudha. Salaatni isaas ka dabre sirriidha. Bishaan yeroo inni argate salaata booda yoo ta'e yeroo salaataa jiru yoo ta'e salaatatti yeroo inni jiru yoo ta'e salaata isaa addaan kuteetiin wudu'a godhee salaata isaa salaataa jedhan ulamaa'iin jechi caalaan kanaa khilaafatu jira. Salaanni isaa ni badaa. Salaata isaa adda kuteetiin booddee salaata isaa keessaa bahee tayammuma godheetiin ibaadatti deebi'uu qabaa jedhan ulamaa'iin. Haala kanaa wanti gaafileen iddoo kanaan wal qabatan baay'ee murteessaadha. Barnoota dabalataa kallattiilee kanneen baratuu dandeettanii YouTube irratti illee Mujaahid Fillaahii kana subscribe gootanii TikTok irratti illee
Telegiraamii irratti illee karaa kanaan nu hordofaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.